بسم الله اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. هذه دعاء عبد الله بن عباس حبر الأمة عند شربه من ماء زمزم. Bishaan Zamzam jechu yeroo dhugu Abdullahi ibn Abbaas du'aa'ii kana kadhata jedhan. Min hunaa min al-masjid al-haraam bishaan Zamzamaa dhugaa Zamzama irraa waan gabaabduu dubbanna har'a. Akkamitti akka inni argamellee dubbanna. Zamzama jechuun اسم للبئر التي تقع شرقي الحجر الأسود وتبعد عن الكعبة بثلاثين ذراعا jedhan. Hajarul Aswad kan jedhamu kanarraa dhagaa Rabbiin jannatarraa buuse ka gaafa bu'u aanan irra addaattu ma'asiyaan banii Aadam gurraachesse akka hadiisa keessatti tabatetti isa kanarraa gara bayaatitti argamti. Ka'baa irraa ciqilee 30 fagaatti jedhan burqaan Zamzam yookaan eelli Zamzam tun. Bishaan Rabbiin biyya kana keessaan argamsiise kuni bishaan ulfaataa, bishaan kabajamaa, bishaan biyya tanallee Rabbiin ittiin kabaje. Akkamitti argame? Seenaan isaa akkam ture? Sababaan argamiinsa isaa akkami? Bishaan Zamzam kana gabaabsinee irraa dubbanna. Nabiyyullaahi Ibraahim alayhi salaam haadha Ismaa'iilii fi ilma isaa Nabiyyullaahi Ismaa'iil biyya Shaam Filasxiin irraa fidanii biyya Makkaa kana kaayan. Wada'ahumaa inda al-bayt, ya'anii inda mawdi'i al-bayt, bakka amma beytiin itti ijaarame, Ka'baan itti ijaarame kana kaaye Nabiyyullaahi Ibraahim al-Khaliil. Inda dawhaa fawqa Zamzam, muka dawhaa jedhamtu wayittu jira, yeroo san muka guddoo wayiiti, bootaa amma Zamzamni bayeen kana gubbaa jirti, achi kaaye. Akkuma san siinqiilee waan gabaabduu godheef, tamrii jiraaba takkaatii fi bishaan siqaa'a tokkoo siinqii godheef, timira qalqala takka, bishaanillee qarbata tokko kana siinqii godheefi achi kaayee waan kana san osoo hin jedhin garagalee ofirra. Wayita inni garagalee haati Ismaa'iil hin hordofte. Hordoftee maal jetteen? Yaa Ibraahiim, ayna tadhabu wa tatrukunaa bihadha alwaadi alladhi laysa fiihi aniisu walaa shay. Garam deemaa jirta sila? Laga homaa keessa hin jirre kanatti nu dhiifte, ka namni nama bohaarsu keessa hin jirre, ka hummaan tokko keessa hin jirre jette. Walaysa yawma idin bimakkata ahad. Guyyaa san Makka akka har'a jirtu kana hin jirtu. Hummaan tokko keessa hin jiru. Biyya hadha malaayiina akkanatti keessummeessitu tuni nam tokko keessa hin jiru. Malaayiina namni keessa argamu kun nam tokko keessa hin jiru ture gaafas. Nabiyullah Ibrahim alayhi salaam ja'ala laa yaltafit, deebii itti kennuu dideetuma ima deeme, ima deeme. Deebii isarraa dhabdee jennaan boodarra maal jetteen? Allahu amaraka bihaadha, Allahitu kanatti si ajaje yaa Ibrahim jennaan, na'am jedheen, eeti jedheen. Idhan laa yudayya'ana, erga akkas taate Allah nun ergaru, ofirraa kuti kaa jetteen. Nabiyullah Ibrahim alayhi salaam achi deemee bootaa isaan hin argine wayita gahe, gara amma Ka'baan itti ijaaramte kanatti as deebi'ee du'aa'ii beekamaa Qur'aana keessatti Rabbiin irraa dubbate san kadhate. Rabbanaa innii askantu min dhurriyyatii biwaadin ghayri dhii zar'in 'inda baytika al-muharram Rabbanaa liyuqiimuu as-salaah faj'al af'idatan mina an-naasi tahwii ilayhim warzuqhum mina ath-thamaraati la'allahum yashkuruun. Du'aa'ii ajaa'ibaa kana kadhate deeme. Haati Ismaa'iil gara daa'ima isii deebitee timira san nyaataa bishaan sanillee dhugaa akkasumatti turte. Yeroon booda timirrillee hin dhumee, bishaanillee hin dhumee, harmi daa'imatti bayuu hin didee, daa'imni cinqamee isiillee waliin cinqamtee rakkoo guddaa keessa galte haati Ismaa'eel. Eeganaa furmaata barbaaduun dirqama ture. Akkanatti daa'ima laaluun isitti ulfaatee, fara'ati safaa aqraba jabalin fil ardi yaliha, gaara Safaa kana gaara itti dhiyaatu ta'utti agartee isarra ol baate. Waa namuma wayii argaa jette. Rakkoo kana keessatti ka waa na gargaaru wayii argadhaa jettee gaara Safaatitti ol baatee asii achi ilaalte, homaan agarre. Gadi buutees gara Marwaa deemte. Yeroo laga keessa geette xarafa dir'ii isii ol caafii ol qabdeet sa'at sa'ya al-insaani al-majuud fiide. Marwa baate, Marwa irrallee akkasuma laalte, homaan agarre. As deebite gara Safaa, wayita dhoqa keessa geette akkasumatti fiiga. Marraa 7 jidduu kan akkanatti deemte. Cinqama kana keessaa namni waa qarqaarsa naa godhu, naa birmatu wayii jira. Nama akkasii laaluuf jecha biyyi biyya namni karaa deemullee keessa dabru miti gaafas. Akka hadha qananiite gabbatte kanaa miti. Achi booda yeroo xumuraa Marwarra osoo isiin jirtu sagalee wahii dhageette. Tasamma'at, dhageeffatte, ittuma sirriitti dhageeffatte. Sagalee wahii dhageette. Maal jetteen? Wayita sagalee wanta dhageette san hubatte hasoyte, sah turiidu nafsaha ah jettee dhageeffattee sagalee ta'uu wayita hubatte, qad asma'ta in kaana indaka ghawaas, yoo waa nama waa namaa birmatu kataatu sagalee dhageessifte jette. Yoo isiin achi as deebitu Jibriiliin Rabbi ergeef. Allah nun ergaruu gaafa duraa isiin jette san Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa dhugaa godhee argamsiisee fi Jibriil aqiba isaatiin yookaan janaaha isaatiin qotee haadhee bishaan kuni bahe, bishaan Zamzama jedhamu kun. Achirraa itti naanniitti seente akka bishaan kun burqee hin yaane. Maaliif? Isiin jiila qabdi bishaan irraa. Akkasitti bishaan kanarraa akkasumatti dhugaa raatti baatee, dhugaa daa'ima isii hoosifataa akkasumatti raahaa guddaa keessa turte. Gabaabbinnaan akki itti bishaan Zamzam argame isa kana fakkaata. Bishaan ajaa'ibaa, bishaan darajaa guddaa qabu. Hunda keessanuu warra bishaan kana hanga fedhii isaa dhugu Rabbiin isin haa taasisu. Bishaan ajaa'ibaati. Darajaa akkam qaba ammoo bishaan Zamzam? Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam waa'ee isaa keessatti maal jedhan? Ulamaa'iinoo akkamitti ilaalan Zamzama waan jedhu itti aansinee dubbanna insha Allah.